Okay, mi welcome to Green Tembok Biologi. Pengadakan karbon noto biologi kota kurna panagan duftan. So, karbon noto biologi kita bahara para kula mafi kula ja patam fami isini nu kan wajib kelkam na karbon noto ara para kula bahara kana. So, cover page kita bahaya isini kita bahara para kumulang ako na siya irae galu kana fakata na sirran kung kapeji isa toko kawar peji isa toko isa kedua di kung mo kawar peji isa kana fulo turwa di chula fakil kubatir gamsu isa kana fakata chula so konis bafatota konis peji isa lama fati kara bafata dufne chula. Oke, okay. Ini konten kita kota corona fakultas ya kon, karena fakulti konten ini. So, teori konten kita baca kan fakulti apa corona ada coverati unit dua kajau, sub fieldi so baru juga, fieldi le baru juga, cuti mele baru juga, kau jilalu dah juga. Oke, okay. Ini tean takatuk alam, takatuk asin itu dia maju. Maju nilai, shanif kaisa kabaj bukun nang takka. Saya feeling baru sih kajian kum. Mereka kaisa kaba, takatuk a takaji haga takatuk asin itu, if kaisa kabaj jula. So saya feeling baru sih, forty kajian kabar takhalal lo tau. Ini teanu takatuk alam fapur and applied feeling so baru sih ya. Karena kau jilat lo cula ini tian tak ketuk pas itu major discovery zat revolutionized biology ya karena oleh gara gara kan baru cian akan revolution itu gara gara fenomen cula hal sih baru cula tak ketuk afirmo the contributions of biological discoveries to society and the environment. Kalau kau nak jilat lo cula ini tian tak ketuk pas yang gak rumah kuni bukan nak kafar dia cula Ethiopian biologists and their contributions. Kana jachula. Akasumas pokona la mufa kana kawai pilantiti. Wai pilantiti. Akasumas pokona sa da farati wai pilanti kana kaisitiga. Kapture pokona la mufa kana pilanti wai pilote or kapto kaisiti. Amalote gara gara kan. Characteristics of plants amalote pilote kana gara gara ilala. Gerse gerebi pilote kana filauri okan mo beraterara kapani pandararan kamile kanu lalu ta chula akasmo structure and function of plants parts ya cha sa fi delegale kama pilota wo jila la chula akasmo ga ikun fi jila in maturi kapala internal structure cha sa khisa bal pilota and internal structure of system ambala kaiso bala kaiso kirmati fi kaiso hiddat chula la chula akasmo takatu kafurti wa malala reproduction in plants why wal rumata ti biklo ta jetti lo fisetti wa wal rumata halalu ta chura akasmo dure vila ka bakunisi halu kanan okuna lam fan kunisi takatu ka turba wa fo sentensida akasmo sini diame transport in plants kejibama wanto ta gara kan biklo ta kese gagefamu kanu tilala lala tuma wiji dia nak cuba guna setiap faramu bau chemical mercury dah bau chemical bau molekul yang akan wajib pada nak cuba guna setiap fase tiba guna afro faramu cell reproduction why normal cell ini akan semua sebab guna jenis fase why human biology yang dihilzi karena orang kau tuju why biology nama adi kerja tu cerita bulan senyata tiba orang kau tuju cerita harkan su kurut kartulet ika akan kita kagatun di kawan wanita tu kalau wajib berhenti cula so pengguna jafar wa ecological interaction itu wa ecological interaction itu so kabihiden aku mau bekam wa serati kalau aku melihat lala jirte niti mal sede kita ini bu kita ini tulaci tulani raba pertama tu deh pengguna jangan kabata kita aku dan ini cula serat mau pengguna jahat itu
waantota garaa garaa amma fakkeenyaaf asirratti uumaan boqonnaa shanaffaan kun waa'ee tasa kala keessatti barataa turte ijoolleen jechuudha. Tasa kala keessatti barataa turtanii isin faaraa ta'uun ta'u hojjeti ijaa jechuudha. Maalif waa'ee boqonnaa sadaffaa irratti barata barbaachaa baatan jechuudha. So waa'ee boqonnaa jaate jechuudha. Kitaaba kanatti ecological interaction waa'ee walitti dhufeenya ecology sirna kootiin qabu gochi qabu. Kaawu laallatu ta'a jechuudha. Tiraafik tiroofi gileefi faa walakdaa wal qabate jechuudha. So asirratti wanni haaruun dhufte amma seel rikulaashin yookaan seeliin kun seeliin dibishin seesaakiliin jiraatu waanu jira boqonna sadaffaa keessatti jiraachuu boqonna sadaffaa keessatti jira waa'ee boqonna lammaffaa keessatti jira boqonna waqtaa abdullahi jiru waa'ee irratti jechuudha. Bu'aa keemikaal molekuulileen bifa gabaabaa ta'een jiraata garuu akka kanatti diipliin taane bu'aa keemikaal molekuuliin kan itti dabalaman jechuu dandeenya jechuudha. Humaan baalooyin viilziin immoo kan kutaa kusa irraa oolu dhufe jechuudha. Akkasuma boqonnaa lammaffaan kunis egaa waa'ee biqilootaa kan haala ta'uun duraan boqonnaa meeqa irratti ilaalaa ture jechuudha. Boqonnaa shanaffaa irratti ilaalaa kan ture jechuudha. So kanaafu kitaabni modifaayii ta'ee dhufe dhufuu isaati bakka kan galaatu nu wal beekanii. Kanaafuu isin sammuu haaraan cimtanii gala deemtanii yoo nu wajjin hordofatan gala sun ta'uun salphaawwan gartee cimee si kalkisuun jiru jechuudha. So karaa introduction itti hojii aanamma. So kanaaf boqonnaa takkaffaan waa'ee saaphiil ta'uu baaloojii dhaachuu kana hojii ilaallu. Saaphiilis of baaloojii. So lookaat this question gaafa ta'e irraa eegalee jechuudha. Saaphiil of baaloojii sanboota objektiivii qabaata. Wantoota hunda keessatti objektiivii ni jiraata jechuudha. Ifa maaliif ifa takkatuqaa. Takka tokkoo takka kanaa kuusaa fiilduu baaloojii kana ifa baajjii baranne booda gaafi isin deemsu qabxee waa'ee ifa objektiiviitiin jechuudha. Waan isin beekuu qabxee jechuudha. Asirratti isin haala bifa gaafiitiin sanaaf if gaafatan jechuudha. So gaafiitiin irraa afaan ogaa which subfields of biology do you know? Dabeelee baaloojii laasii fi fiilduu baaloojii laa kan fabeeyyidhaa? Qabeetuu qabdaa jechuu isaatii. Qabeetuu ifa gaafiitiin isin haa'u. So the scope of biology is so broad that it contains many branches and sub-disciplines. In this unit, thus you will study the subfields of biology based on the types of organism it studies. Biology is subdivided into three: zoology, botany, and microbiology. Look. Soga. Qo'annaan baaloojii kun baay'ee dhala baay'ee pirooti yookaan bal'aadha jee kan akka biraanchii dameelee garaa garaa baaloojii irraa qabaachuu sabdii disipiliinii baaloojii hojii deemu disipiliinii damee guddoo barnootaa kan disipiliinii hojii baaloojii hojii deemu kana hunda hammatee kan jiru jechuudha. So akkasitti egaa leessanii kana keessatti kan nuti barannu baaloojii kana akkaataa gartee gosa orgaanizimoota qo'atamuutiin baaloojii bakka sadiitti qoonnee ilaalle jechuudha. Baaloojii kana damee zooloojii, damee bootaniitii fi damee maayikiroobaayoloojii illee bakka sadiitti kanatti qoonnee ilaalle jechuudha. In addition akkasumas dabalataan jechuudha to these three subfields garee sadeen baaloojii bakka sadiitti qoonnee kana keessatti there is a huge array of subdisciplines. Subdisciplines waan ammoo caasaalee fiildii xiqqoo tan isaan kana jalatti qo'atamtu hedduutu jira jechuudha. So many have been around for hundreds of years while others are far newer and are often developing very rapidly. So tokko tokko kan baay'ee dulloome jechuudha. Baroota dhibboota lakkaa'ame dura kan argamu yoo ta'u tokko tokko immoo kan baay'ee fi kan baay'ee yeroo isaantu yookaan immoo baroota baay'ee as dhiyaatan kana keessatti kan argame kan developte jechuu ta'uusaati. So the three major subdisciplines and their area are concerned are described in the next page. So fuula jalqabaa fuula inni isaa itti aanutti kan ibsi beekannu jechuudha isaati. So wajji ilaalla jechuudha. Okay, look, zoology. So why is the zoology dha kanaga yeroo ilaallu? Okay,
This zoology is a typical animal. So zoology nga ko beko wa bini suta kan koratu. So animal biology also known as a zoology. Kakarti biology bini suta kain ni bekam kain ni jamu mal jama zoology jama ju. Tapi biology kan wa e bini suta koratu ju zoology. Is the study of animals and include disciplines such as herpetology, reptiles, why reptile uta kan kurato herpetology jenani, ichology, why fish, wakane mo kurto mili kan kurato chura, mammalology, why binesuta wakane mo, why hosetu uta kan kurato, ornithology, why shimbiruta, birds, and entomology, study about insects. So zoology is concerning with all aspects of the animal life. So tanafuga zoology kun kanini ilalatu chura kanini kuatu wahe toko toko bini lubule o kanimo jirenya bini sota ta kanini ilalatu chura such as embryonic development to mature adulthood. Kanina ka takataka garte embryonic development o kanimo guddina embryonic development yookaan embryoodha ifa zaygoot taatee booda ifa fertilization gaggeeffamtesanii qorumaadhan ankaa kun jettee gaggeeffamte booda embryonic development itti fufachuudha qaamota hosatoota yookaan qaamota bineensota akkasitti. So stage tanarraa eegalee jechuun zooloojiin kun stage embryonic development irkaleen cabtee fertilization adeemsifamtee zaygootiin kara embryo jijjiiramtee embryo immoo step stepidhaan guddina isiin gaggeessiftu miciree haga miciretti isiin gaggeessiftu haga fitasi yookaan immoo daa'imni guddaan ba'u yookaan bineensi guddaan dhalatee ba'utti kan sadarkaa jiru sadarkaa qo'annaa jiru irraa haga bineensi guddatee gara haadhaa keessaa bahee guddatee akka ibidamtu takkatti yeroo jirtu hundi kan qoratamtu zooloojiidhaani jechuudha. So behaviour amaloota akka such as interaction with other animals amaloota walitti dhufeenyi bineensi tokko bineensi biraati wajji qabu kan qo'atu akkasumas food finding akkaataa nyaata itti barbaadatan tooftaalee nyaatatti barbaadatanii fi akkaataa nyaatatti barbaadan hunda kan ilaalatu ta'uu isaati. And also genetics akkaataa dhaalamaati. Akkaataa dhaalamaa waan immoo jiinii bineensa tokko irraa karaa bineensa ilmoo isaaniitti kan karaa ittiin daddarbu hunda kan ittiin qorannu karaa zooloojiitiin jechuudha. So botanii okay. So botanii tungaa akkuma beekamu gaa botanii tun akkuma beekamu waa'ee biqilootaati. Damee biology kan waa'ee biqilootaa qoratu. So botany is a branch of biology which study about plants. So botany is a field of biology that study about plants. Damee biology botany jechuun damee biology kan waa'ee biqilootaa qoratu jechuudha. It deals with a plant's structure. Kan inni ilaalatu kan inni qoratu maal waa'ee caasaa biqilootaa waa'ee amaloota garaagaraa kan biqiloonni gaggeessan biochemical processes. Gartee biochemical processii akkaataa physiological processii gartee biqiloota keessa gaggeeffamu kana hunda kan laallatu ta'uusaati jechuudha. It also studies about classification and diseases of plants and their interactions with the environment. Akkasumas kan inni qoratu botanii kuni waa'ee classification biqiloota akkasumas dhukkuboota garaagaraa kan biqiloota miidhu fi akkasumas walitti dhufeenya biqiloonni naannoo isaaniitti wajji qabu hunda kan qoratu damee baayoloojii kan botanii jedhamu kanaatu waa'ee biqilootaa waan laallatu hunda kan ilaallatu kan qoratu damee baayoloojii kan botanii jedhamu kanaa jechuudha. And also the principles and findings of botany have provided the base for each applied science as agriculture, horticulture and forestry. So principles yookaan immoo gartee barmaatiileen gartee faayindiingiin botaniin gaggeessu fiildiilee applaayi saayinsii keessatti kan faayidaa qabu ta'uu isaati. Fakkeenyaaf kanneen akka damee qonnaa akkasumas kanneen akka damee hortikaalcheriidha akkasumas damee forestirii yookaan damee bosonaati jechuudha. So kana hunda keessatti fiildiilee qonnaa kan ilaallatan kana keessatti hunda
kan wal qabatu waayee bootanii kun kan hundu kan laallatu kan kan hojii hojii hundu hojii hojii dhufeenya kan qabu ta'uu isaati jechuu isaati. Pilaantis haaf long been used as a source of food, shelter, clothing, medicine, ornaments and tools. Pilaantis gaa biqiloonni gaa akkuma beekamu gartee akka madda nyaatatti kan nu fayyadun, akka gartee shelter jechuun mana ittiin ijaarrachuu mana tokko mana garaagaraa mukaan ijaarratanii sammuu ofuma argatanii keessa jiraachuu sheelter jechuudha. Kiloozing uffata jechuu uffata gosa garaagaraa biqiloota irraa tolfatanii uffatanii ittiin jiraatu jechuudha. Kan sachaas medicine kan akka qorichi garaagaraa kan dhukkuba garaagaraatiif faayidaa qabu pilaantiirraa argachuu keenya jechuudha. Kan inni ornaamentii bashannanaaf akkasumas tools gosa garaagaraa meeshaalee garaagaraa meeshaalee akka kursii akka gartee waan garaagaraa waan silaa biqiloota irraa argannu qaban hunda kan irraa argannu ta'uu isaati. Biqiloota kana irraa green plants are so look asirratti maal seete asirratti look. Look asirra jirraami. Okay. Green plants. Green plants. Look. Green plants are now known as to be essential to all life on the earth. Biqiloonni magariisaan baay'ee barbaachisaa jireenya lafarraatiif jireenya lubbu qabeeyyii kan lafarraatiif hedduu barbaachisaa baay'ee essential ta'uu isaatiif green plants. Biqiloonni magariisaan tokko tokko jireenya lubbu qabeeyyii hundaatiif jechuudha baay'ee barbaachisaa fi faayidaa qabeessa kan ta'e ta'uu isaati jechuudha. In addition to their practical and economic value through the process of photosynthesis, plants convert energy from the sun into the chemical energy of the food, which is allows all life to exist. Kana jechuun wanni tokko tokko biqiloonni magariisan tokko tokko jireenya lubbu qabeeyyii hundaatiif essential yookaan murteessaadha kan jennu maalif? Fakkeenyaaf karaa gartee economic value keessatti kan fudhatu fakkeenyaaf biqiloonni magariisaan akkuma beekamu photosynthesis gaggeessu. Photosynthesis biqiloonni gaggeessu kun keemikaal energy kan karaa makaanikaal enerjii jiruudhaan nyaata tolfatu jechuudha. Gulukoosii tolchu jechuudha. Karaa biraatiin footosinteesii yeroo yaadatamu bifa kamitti yaadatamu footosinteesii adeemsa kaarboondayoksaayidii fi bishaan bakka ifni aduu jirutti wal nyaatee gulukoosiin ittiin tolfamu jechuudha. So keemikaal enerjiin biqilootaan tolfamu sun gulukoosiidha jechuudha. Gulukoosiin kun biqiloota san maal godhu? Biqiloota san akka inni guddatu taasisee biqiloota san ifa guddatee booda immoo akka lubbu qabeeyyiin biqiloota soorattu hundi isaa jiraattu addunyaa isaa gubbaa jiraattu kan taasisu jechuudha. So kana jechuudha lubbu qabeeyyiin hundinuu biqiloota magariisaa booda jiraatte jechuudha. Akkamitti biqiloonni magariisaa yeroo karaa footosinteesiitiin if jiraachisee dagaagee wal horaa if jiraachisee dagaagee karaa footosinteesii fayyadamee if wal horuun kun biqiloota bineensota hedduu kan biqilas biqiloota sanarratti biqiloota nyaataa jiraatantu jiraataa jechuudha. Bineensota biqilas nyaataa jiraatu waan biqiloota jiruuf jiraatee mire sanboota bineensota bineensa san nyaatan jiraachuudhaan nama dabalatee jechuudha. Addunyaa sana gubbaa qabeenyaan akka jiraatu kan taasisu biqiloota magariisaadha jechuudha. Kophaa miti san aduun baatu aduun gujjarraa baatu taphaaf hin baatu. Ifaa qofaaf hin baatu jechuudha. Akka nuuf ibsitee waan garaagaraa dalagannu qofaaf osoo hin taane lubbuu ta'ee utubtee ta'eessin jechuudha. Aduu hin baatu hojiirraa baatu taphaaf hin baatu jechuudha. Tapha yookaan ifa qofa argachuuf osoo hin baane lubbuu tokko lubbu qabeeyyiidha kana utubuu baate jechuudha. Maaliif biqiloonni magariisaan ifa aduu kana fayyadamee karaa footosinteesiitiin gulukoosii tolcha. Gulukoosiin biqiloonni tolchu sun immoo indaayireektilii bineensota keessa seenaa. So bineensota keessa seenaa
بالنسبة براغي سينا حالا خنان انرجي ترانسفر ايكو سيستم يكون خاصر نكو خيستا حالا خنان لبقى بيهم تجراتين يجو سو خان ايبسو يساتي يقولون مغريسان باها ايغو باكسا خان توكو توكو لبقى بيجي الدنيا تن ببا جرات اوتوب تاوزا اسيرت خان ايبسو يجو تاوزاتي The formation and release of oxygen as a byproduct of photosynthesis is a secondary unique and important capability of green plants. So, amas gamal ja kesetu oksigenin je cuba yero gelo to makri sedan ni bangka aku be kan gua yero fotosintesis la yero karbon dioksida di bishan karbon dioksida di bishan kara fotosintesis tinggal gage famu oksigenin ni ba mikro to hisab oksigenin karena nu tiba oksigenin mikro to hisab karena nu bo gonu bini so ta ba ibar pasara ju jira juraf harga juraf tokko tokkon lubuk abejira binesota oksigeni hana barbaadu jechu oksigeni kun isa ragama binesota biqilota ra ragama jechu kara fotosintesis tiyero glucose in tolfamu oksigeni by product ite o kanmo kara ala kara bala biqilota ti kara stomata ti kara ala bagusa ti jechu so karam la sati biqiloni kara fotosintesis tin nyate to kopi to jo isa rufa binesota ti wato gara gara hakku menira argama binesota khisa ba karam la karam la usadi akasumas qa binesota hakubat qabilota gara gara hakubat unta khaysa nanot ya if nanot nanot ya bu demo khara nanu khaysa khara balab gelota tin biklo khaysa ne aka fo sente sin gakke fam tasi sa yechu so ba ibar ba sa tu sati so khana fakata chula fakke ne fakka fun fakki tarati khan if su chula eni ti anu microbiology tani ba ibar ba sa khan bu ko beji ijar mulan ne chula So, microbiology is the study of microscopic organisms and microbes that cannot be seen by our naked eye. Look, microbiology, tabi biology, kawai organism ota koro chichu. Kawai iskipi, especially microorganism ota. Microorganism ota chungu akum makam koni, micro chungu wai wanti te kora chula, micro chungu wanti te kora, biology chungu mo oka sainsi bai wai lupu kabi kisana kora tuchu. Marif ka microbiology nga makum raku pekum, kai kwarna mai kwarna mari, microorganism ota kana mo, gari bini sota, gari lupu kabi kan, ijamu lupu nte dei chu, microscopic organism. Gari organism ota, sehir te kara ajar mani, gari kara sa microscopic timbali kan anaga mani chu, anaga bakteria, anaga virusi, anaga fungus kana ka protozoa kana hu de chura gare pathogen uta hundi microorganism uta kora tu chu demi balu kana wa organism uta kai microorganism uta kora tu chura so this include bacteria bacteria fa kana kanda bal kana matu archaea fa kana matu akasuma protista fa kana matu gare microorganism uta kana ka virus fa akasuma ba microscopic algae microscopic algae fatula saba poatula akasuma fungusi microscopic tade hunda kan prato demi biology kan microbiology jemu kan aju so these branches of biology is further subdivided into subdisciplines demi microbiology la kun ga kun be kam subdisciplines ti hiramaji demi le gara gara ti hiramaju demi le gara gara kan isa jela qoratun tu ti hiramaju so which are frequently defined by specific microbes bacteriology look kaina ka bacteriology demi macro demi biology kan why bacteria qoratu for example is the study of bacteria look bacteria bacteriology why qoanna bacteria di whereas mycology so mycology is the study of fungus why fungus kan qoratu jira demi biology kan mycology jamukun kan why fungus koratu wechu the majority of the bacteria and the other microbial as species have yet to be identified due to the difficulty of isolating a single microscopic species irrajala bacteria divi microbial species shanyile microbial dachuwa hagamati identify kwan mu argama o hanipa kanjir tuji samisa gerti makroskopin titikankun sil isolation isa isolate ko to khobati
أدب أفتي كورا تشوف بعد ورفاتة توساتي من مايكرو غاز موتون بكتيريا هاتو فانكسي بروتستون نخون بروتستان شنين مايكرو غاز موتون خان جانمول نخون مالكو ندن دعو خوبات أدب أزني إذا سن كورا تاني أدب بعد ورفاتة توسر رخان كي هذا مت خارج مال جان تجرا هاي تشوف Microbiology is rapidly expanding fields of biology study. However, new technology and maji juga microbiology kan safisan babalata field di tekesa isa tokoji akasmas new technology and development in the fields are constant assisting in the identification of a new species kanaga guddinni inni safisan deemaa jiru kan inni gargaaru maali akka ammatti sanyiileen haharooni bakteeriyaa kafangasiis haa ta'u kan vaayirasii identifaay ta'a jiraachuu jechuu akka ammatti hin dhumanne jechuu tokko tokko sanyiilee makroorganizimoota amallee argama beekumsa dabalamaa barnoota dabalamaa kan deemaa jiru deemtu jechuudha hedduun dhaabbatu jechuu so kun aktiviitiidha tebi dha kana laatani waaye tebi dha kanaat kan ibsu jechuudha so kun amma gaa gabaabsiti waaye gartee different fields of biology kana kan lafa si kaa jechuudha sab branches of biology asi definition morphology and fakkeenya morphology the study of external form of structure morphology gaa ku beekamu caasaa qees keessa organizimoota caasaa ala organizimoota external jechuun ala caasaa kara ala aanu jechuudha organizimoota kan qoratu jechuudha fakkeenyaaf shape boca the structure of leaf akkaataa caaseffama baala akkasumas akkaataa caaseffama jirma kana kan qoratu jechuudha yoo qara biqilootatti dhufte jechuudha anatoomiin kun immoo damee baaloojii kan waa'ee keessa caasaa keessa lubbu qabeeyyii kan qoratu jechuudha so study of the bodily structure of animals and other living organisms especially as revealed by dissections and separation of parts so asirratti anatomy caasaa keessa keessoo bineensota kan qoratu especially kan qoratu fakkeenyaaf stomach kan akka keessoo garaachaa kan akka liver tiruudha kan akka heart yookaan onneeti jechuudha kana kan hunda kan qoratu jiru roosee adda bageessa kan qoratu damee baaluu jiru kan anatoomii jedhamu kana jechuudha inni itti aanu maali histoloojii dha jechuudha inni itti aanu so histoloojii dha histology study of the details of tissue structure histology kun caasaa gartee biqiloota kan qoratu jechuudha details sirriitti tissuulee biqiloota kan qoratu fakkeenya parenchyma connective tissue fi kan kana fakkaatan jechuudha tissuulee caasaa biqiloota keessatti argaman kan qoratu yoo ta'u akkasumas cytology immoo study of cells damee baayoloojii kan waa'ee seelii qoratu caasa seelii fi dalagaalee seelii waan caasaa seelii siin caasaalee seelii kan qoratu jechuudha fakkeenyaaf eppilaant seelii biqiloota nervi seelii nervii kan qoratu waa'ee seelii kan qoratu caasaalee seelii fi dalagaa seelii kan qoratu maal jennaan saayitoloojii jennaan jechuudha damee baayoloojii kan saayitoloojii jedhamutu qorata jechuudha inni itti aanu seel baayoloojii so seel baayoloojii study of the structure function and various aspects of cell and its environment its components seel baayoloojiin gaa damee baayoloojii kan waa'ee seelii qoratu jechuudha caasaa seelii fankishinii yookaan dalagaalee seeliitii fi akkasumas koompoonentii seeliidha kan qoratu jechuudha koompoonentii seelii kan qoratu fakkeenyaaf maayitokoondiriyaa akkasumas raayibosoomii akkasumas niwukilasii fi kan kana fakkaatan hunda kan qoratu maal jennaan seel baayoloojiidha jechuudha so akkasumas kan itti aanu maali moleekulaar baayoloojiidha molecular biology ka akkuma beekamu study of structure and function of informational molecules informational molecule waaye molecular biology kan inni ilaaltu waaye maaliti informational molecules yookaan kan akka information kana garaagaraa kan akka molecule
baru jadi kan ke DNA deoxyribonucleic acid ribonucleic acid so kan aku rasa tu molekular biology mal kurada demi biology kan why DNA tv RNA why bio molecule sekarang aku rasa tu so kan untuk kan kurang tahu juga kan fakta so many branches many other branches of biology are concerned with the various life process such as how an organism multiplies or forms identical copies of itself its evolution over millions of years and its relationship with the environment so kan fakta toko toko ngerti asalin kan bermain lebar juga kan berakhir kan kurang tuh akan itu organisme itu ko bapa ke bagai tuh vi akasumas akan itu identical copy organisme itu ko akan itu umum kat endo juga akasumas cara evolusi ni tim jiran terang nanti akan itu bermilion ni boleh tu kan akan bermilion ni mereka tu kan evolusi kan itu itu masa jiran saat itu kat itu vi akasumas boleh tu fanya ini nanu jika bukan orang tua tetap saja nalu demilin baru saya kambira so araf asmat tidak mana iru bira lesni berharap untuk demut negat.